Kun sagantaa poolisii Oromiyaa qophii keessummaa OBN isin bira geenyudha. Keessummaan keenya har'as weellisaa beekamaa artist Siyuum Xilaahuun jedhama. Isa wajjin turtii gochuudhaa fi mooraa giddugala aadaa Oromootti affeerree gara sana deemaa jirra. Nu hordofa. Duraan dursee artist Siyuum Xilaahuun waamicha keenya kabajdee baganagaan nu dhufte. Baganagaan na eegdee anis gammadeera. Mee artist Siyuum Xilaahuun eessatti dhalatee, eessatti guddatee, eessatti barate? Siyuum Xilaahuun dhaloon isaa godina Baalee aanaa Gaarfaa. Iddoon ishii immoo Faarachuu jedhamti. Achitti dhaladheetiin guddinni kiyyammoo gara Sabbaajjaa jedhama. Biyya bosonaati. Achitti guddadhee bakka horiitii isaa guddadhee jechaadha. Saniin booda 1959 irratti mana barnootaa Agaarfaa deeme. Achi baradhee, achi ka'ee immoo Alii deeme. Aliirraan immoo Maliyyuu deeme. Maliyyuurraan Gooroo deeme. Gooroorraan Goobba. Kana baradheetiin xumuree. Mee gara hoomaa poolisii hoo akkamitti makame Siyuum? 1968 irratti beeksisaan takka onnoo taatee dhufte. Ijoollee Baalee keessaa Itoophiyaa Poolis Kooleej jedhan afaan Amaaraatiin barreeffame. Itoophiyaa Poolis Kooleej Maraa Mooyaa Timirti Beet jedha. 50 ijoollee 50 barbaanna jedhaniitiin achitti maxxansanii. San keessa seenuu fi mindaan ishii dhibballee hin guuttu 90. 90 ishii yoonoo jedhuu fi ijoollee 1,000 fi 800 yoonoo taate. Iddoo adda addaarraa kan dhufanii jechuudha? Haayiskuulii tokko yoo san godina tokko keessatti haayiskuulii tokko kennallee haayiskuulii Azmaaj Daglaan jedhama achii. Onnoo jenneetiin 1,800 onnoo taane jechaadha. Saniin booda ijoollee 50 san keessaa barbaadama. Qabxiin isaanii ka 98 ol ta'e fudhata. Barumsaan kutaa 10 ol. Akkanatti poolisii keessa seenuu hin danda'a. Isan fudhannee kan darbinee san booda immoo maaltu dhufaa meedikaaliitu dhufaa meedikaaliillee san xumurree. Ijoollee 254 taaneetiin poolisii seenne jechaadha. Achi waggaa tokko turree eebbifamne. Poolis kooleejii yuunivarsiitii kooleejii Sandaafaadha. Maraa Mooyaa jedhama yoo san achi seennee san keessaa ijoollee 11 hin barbaadaa jiru kooleejiin. San keessaa ijoolleen Baalee 50 keessaa ijoolleen 6 achitti hafte kolleejjii keessatti. Best kan ta'an bakka ijoolleen barbaachisoonni bakka. Akkas taaneetiin kolleejjii keessaa hafneetiin xiqqoo haga waggaa tokko hojjenne san booda immoo rakkoon tokko dhufeetiin achiin baanee gara Eertiraa deeme jechaadha. Meega gara artii hoo Siyuum akkamitti dhufe? Artiin kuni maali? Artiin bari nu beeliin keessa jiraa. Ana keessa hin jira. Wayita baadiyyaa keessa jiru. Wayita horiitiif akkas hin jedhe. Agaarfaama garaa goge jedhan. Bosona qabaa, bineensa qabaa. Isaan wajjin olaa wayita sirbummoo bosonni si wajjin sirbaa. Baaroon Sheek Huseen immoo jira. Baaroo san jedhaa olaa. Reediyooniin immoo darbee hin jira achi deemeetiin hin caqasa horiillee dhiiseetiin yoo san sirbi hin babbareedaadha. Ispeeshaalii sirba Oromoo Abbabaa Tasammaa sirba yoo san isuma caqasaa oolaa. San keessaa mana barnootaa eegaseeni booda kun akka saabjeektii tokkotti mazmuurii moo maal jedhan tokko hin jiraan isa hin danda'a jedheetiin sirba wajjin onnoo goonaa. Gurbaan kun sagalee isaa xurudha. Jabaadhu naan jedhan. Baaroollee wayita baasu gurbaan kun bilbileedha jedhanii maqaa naa balleessan maannoo maqaa naa baasanii
Moulin nimo itawanno jedu moulin ak qanima tokko tinafu baletti duran haga oni kuda shanin deema ujiba jaratti kabajama acci deemeti qani kuda shanisa wajin marka gadda baro kana basa bilbile nan jedan bilbile kuni sagale kabajacha da jede tin kesatti yadayu barse sunni ki gelle kana ha qurbanna na jabadu mali mali jedani dibba dibba nakinanitu qabti nakinani wanni sunna kesa jirayu ega si ak policy kesa ega ufe boda ertra deme tinini fayya da betinin dufe aga ja ja mo kadat finfinne kesa tureyu yo sanimo ganda gandatti muzika jiray innata gartiri mo mal jiranis e policy nin jira kubur zabanya nin jira tursarayti yaran nin jira mani theatri mo birawi agar fikir mali nin jirani san caga sai ture san san kabadde tinin debi e deme ega si ega asmaratti debi e bod ka sitti dage tikko shi barreste warma polizo tatit sirbu jalta ega si ha gurban kumare sagalen in qaba mali fi track flagger musica na theater jada mayosan isa me gurba kana fi da jarani isa mbira debi isan bira deemnaan perfecti ta'e sadiin jalqabe jecha mii sirbi ati jalqabe jalqabde sheeka midhame yoo san kan sirbu maali sirbu moonnooti kunoo isa isa malee sirbi jiru isaan jalqabe haa ta'u malee kana beeysise anchooratanyaadhaan maqaasan in booda eega lakki isaa eegaa kaasettii baasuuf kaasettii yoo san kaa asiillee in deema baay'ummaan asii deemaa tureeyyu nu maaliif hin baafne reeri kaasettii kana maali jenneetiin akka wannoo jennullee hin beenu jini kakaaneetiin bakka wanna kana sirbuun nurra jira jennee anis hin jira hiriyyaan tokko kiyya amma hin jiru akililis iyyuu beekamaadhan illee innis hin jira gaashaa waadaa alfaa akkana kana taaddasaa lamuu akkana akkana wanni mareenneetiin akililuun jalqabe eegas immoo an isaaq baanjaa kiiboordistii isa bakka abbaan keenya isa wajjin mari'anneetiin birri ma anaachooratanyaa ma birri 800 baase isaaqiif kiiboordiidhaaf birri 700 kennanii fi 1000 fi 500 baafne kirriisan akkasitti kunuu jalqabne jechaadha anchooratanyaa na beeksise. Meega anchooratanyaatu si beeksise yoo ta'e mee sagaleedhaan immoo xinnee shi hordoftoota keenyaaf. Anchi waratanyaa waratee lammarshiiw. Siyaamne shiyee keddaa ilbee na dammaashiiw. Anchi waratanyaa waratee lammarshiiw. Siyaamne shiyee keddaa ilbee na dammaashiiw. Ahazana bishbaanchee. Waratanyaa waratee lammarshiiw. Siyaamne shiyee keddaa ilbee na dammaashiiw. Oromeeffaan oomee sirba meeqa baastee jirta maal maal fa'idha? Oromeeffaan kirriidhaan yookaan kaaseettiidhaan hin baafne malee sirboota 16 ol qaba. Maali amma wayitanuu mana barnootaa jirru akkuma sitti mitti baadiyyaa keessa jirraa wayita gara magaalaa kana mana barnootaa deemnu fagoodhaa kiiloomeetirii 30 ta'a. Wayita deemnu sirbaa deemna. Nu keessaa gurbaan tokkoon jiraa gurbaa Salaaleeti hangafa keenya. Sirba Salaalee kana wayita sirbu baay'ee miidhaga.
maali sirbisaa suni takkitti hidhamannoo kan ragadaati. Salaaleetti naganna agaamaanaatti loomii kaaratanna jalalli cubbuun qaboo yoonoorratti beekaniin kaganna adiiti yaadii shunkurti adii nyaati inni duraa akkana jedhee sirbaa jiru. Isiin amma na keessa jirti. Eegas maaltu dhufee asmaraa amma ijoollee Oromoo baay'ummaa waan jiraniif waltajjii tokko tokko irratti nu gaafatan afaan Oromeeffaatiin maaliif hin sirbine dhugaa isaaniiti. Wanni kun amma na keessa jira. Anis akka Oromoo waan ta'eef sirboonni sun na keessa jiran kan duraanii sun. Eegas maal jalqabee kootu maaloo sanbataa kan dhimma Dargaggeessaa sirbe. Shanarraa fudhatee sirba jechaadha. Sirbattiisan. Asfaan Waamiyyaa kun sitti hirriitaan salaaleetti nagana kan jedhu sun amma dhiichisaa fi ragada walitti godheetiin baasuun irra jira qopheessuun irra jira jedhee gootu maaloo gaafa sanbataa jalqaba isa jalqaba irratti jecha. Gootu maaloo gaafa sanbataa maaloo gaafa sanbataa maaloo gaafa sanbataa hin bareedu hidhii sanbataa kootu hidhii sanbataa jedheetiin salaaleetti nagana maalii san itti make. San booda waltajjii irratti wayita an ba'u biis birriin kun asitti baqa na gube jechuun hin danda'a. Baqa lafti akkuma jiru birriite. Saniin booda akka bakka afaan Oromeeffaa akka sirbu beekee saniitti aansee ashurrubbee baasee saniin booda Finfinnee dhufee. Poolisii wayita immoo of keessaa poolisii federaalaa keessa wayita seenuu. Yoosan Abdallaa Mbeetaa Oromiyaaf Guraaginyaa Sirbaa Tsaggaa'ee Dandanaa hin jira. Ilfina Shiqannoo hin jirti. Dhimma isaan wajjin wal morkuu jalqabee kan. Yaa shurrubbee naa qabaa jedheetiin himannoo jedhee sirbi giyyee caale. Eegasanii jalqabneetiin waggaa waggaadhaan sirbi tokko tokko baasuun dirqama ta'e. Saniin booda bakka beekame jechaadha. Meeshaboota ati jaallattu keessaa Oromeeffaan kan ammanaa tuqxe keessaa mee tokko hordoftoota sagantaa keenyaatiif? Ani hundumaan jaalladha. Maaltu itti fakkaatee hojii keenya keessaan sirba kam jaallata jechuun rakkisaadha. Maali ijoollee kee keessa kam jaallata jechuudha. Kana jaalladhu si kooma tanka. Ati immoo ijoollee kee kun bareedaadha kun hin bareedu jechuun ni dandeessu. Gini ani wayita baasu nama wajjin mareedhee baasa. Ijoollee Oromoo wajjin sirbi kun maal fakkaata sirba shawaa yoo ta'e baay'ummaan sirbi kee sirba shawaati. Ashashaatu yaantala sooressa jechi kee gara nama booressa shurrubbeetu yaantala sooressa jechi kee gara nama booressa jechi kee gara nama booressa jechi kee gara nama booressa. Ashashaatu yaantala sooressa jechi kee gara nama booressa. Ashashaatu yaantala sooressa jechi kee gara nama booressa. Liqisee to yaantala sooressa jechi kee gara nama booressa. Jechi kee gara Shaggaar gubbaa yaa warra bogaala turaa yaa warra
si yumi folle fi ragada ratti ye fatamali filata izawan musalale kun wakasi ka gara salane kana yode inte lamanu kana isamali wannonille abba ta samas akas wujita turai bile mobile jede igasi gara ragada kana de innis nakesi rejechada wori salale mo lamanu injalata ka folle kana sinjalata ragada sinjalata yo kana te bereda din bereda warri afaan kanalleen beeyni barooyta sirbi salaale wannoo jedhu akka sirba sudaanii moo maal jedhan garaa keessa si seeda sirboonni kiyya amma akkuma argeetitti bareechisee baasaan inna warri afaan oromoo dhagoobicha odhan ta'in warri afaan sidaamaas afaan biraatis wanni qabu waltajjii irratti akkuma wannootitti bayeetiniin ragada saniif natti anas natti tolika isa jalqabarratti wayita kootu maal gaafa sanbataa baase natti tole bakka meejarii saniin deeme anis san natti fakkaata. Mee amma ammaatti jechuudha erga jalqabde kaastee amma ammaatti albamii meeqa qabdaa kiliippiyo meeqa qabda? Albamii afur qaba san keessa anchooratanyatu jaalatama malee sirboota baay'ee babbareedduu qaba san keessa. Haga ammaatitti oromiffaatiin kaasettiin maxxansiin qabu namnillee kanuma na gaafata. Haa ta'u malee amma kaasettii amma baasu keessaa amma siidii kana keessaa sallafu yaa shurrubbeetti makee jira. Amma yoo baasee shanaffaa jechaadha. Haa ta'u malee amma sirboota adda addaa qaba akkuma sitti himeetti sirboota babbareedduu qaba. Amma rakkoon kiyya maali? Waggaa kudha jechuun waggaa lama duratti baasullee hin danda'ayyu gini ispoonsariin hin dhabame ispoonsariin hin jiru inni neetworkiidha saniifi malee qobbaa'ee ka dhume sirboota hin qaba jechaadha shanaffaa amma hin baasa jechaadha. Kiliippii immoo televizhinii keessatti malee alatti kiliippii wannoo hin jenne istuudiyoo keessatti kan maxxansee hin qaba haga shanii afurii ta'an. Yaa shurrubbee 1985 natti fakkaata bosona keessa deemneetiin maxxansee tureeyyuu yaa shurrubbee kirriin isaa moofaa ta'eetiin ciccitiin fakkaata malee duratti anattu maxxanse jechuun danda'ama kana fakkaata. Hordoftoota sagantaa poolisii Oromiyaa turtii artist Siyuum Xilaahuun waliin taasifne asirratti hin golobne kutaa lammaffaasaa torban qabannee dhiyaanna. Hammasitti qophiilee OBN hafan waliin turtii gaarii. Dhiyaatota keenya qophii keenya irraa